السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهدي الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، أحبتي في الله، حياكم الله جميعا وبياكم وسدد على طريق الحق خطانا وخطاكم. Obboleessa kiyya islaamaa beeyta, obboleettii teeta islaama beeyta, jecha tokko jira karaa biratti akkaan jaalatamaa, jecha tokko jira karaa biratti akkaan jaalatamaa, kagartee jechuun isaa laafaa, hojjechuun isaa laafaa, karaa biratti akkaan jaalatamaa ta'e. Maali inni? سبحان الله وبحمده سبحان الله العظيم. Jechi kun nabiin صلى الله عليه وسلم hadiisa Sahih Bukhaarii keessatti agartee riwaayaa Abi Hurayraan odeessirratti waan jedhan: كلمتان حبيبتان إلى الرحمن خفيفتان على اللسان. Jecha lama bareedduu tara gara Rabbitti akkaan jaalatamtuu taate, ta arraba irratti akkaan laaftuu taate. Isin sunis maali? سبحان الله وبحمده سبحان الله العظيم, akkana jedhan jechuudha. Kanaaf insha Allah jecha kana jechuu haa heddummeessinu. Jechi kun jecha akkaan gara Rabbitti jaalatamaa ta'e, kagartee arraba irratti akkaan laafaa ta'e, kagartee سبحان الله وبحمده سبحان الله العظيم, sawaabni isiidha gartee Rabbi biratti akkaan jaalatamaa ta'e jechuudha. Kanaaf insha Allah jecha kana jechuu haa heddummeessinu. بارك الله فيكم. Dhaamsa kiyya kagartee obbolummaadhaan insha Allah isiniif dhaamu jechuu. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.